Inshaallah ani sirran turuu sa'aan teenyaas gabaabduu waan taatee sagantaa itti aantuutti isin dabarsaa. Sagantaan itti aantu Galaana Jaalalaatti wajjin gorsa bareedaa ajaa'ibaa kan wal qabatu ustaadni keenya sheekni keenya Sheekh Aadam gama waltajjii dhufanii akkanii fi sagantaa isaanii nuuf geessan takbiirtaadhaan gama waltajjiidhaan nuuf hafeera. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aan laaqanaatti illee hin geenye garaan miskol godhe moo salaamtaa nuyi qabdu deemsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah ani dhaamsa gabaabaa mata dureen sagantaa akka malee bareeddii galaana jaalalaa jaalatame jedhamu. Akkuma seetanii gartee shabaabnii fi shamarran kun duraanuu jaan iimeelli shamarraniitii fi qeerroo fi qarree kuni www.haddoobareedduu.com jedhama. Kun iimeela keessanii rabbi isin haa milkeessu. Gaafa bakka geessanillee gartee duba warra bakka hin taane kufra isin haa taasisu. Amma jettanii na dhaga'uutti jirtan jechuudha. Akkanuma amiin jettan namni hanga muraasni tokko kan dhaga'u jiru amiin jedhe. Gaafa bakka geessanitti warra bakka sirriitti kufra isin haa taasisu. Rabbi isin haa milkeessu. Shabaabaa fi shamarran rabbiin dachee keessaa qabu rabbi isin haa taasisu. Akka isin xiyyeeffannaa keessan gama kiyya deebisaniif isin laaluudhaa fi wanni gartee duba gaa jaalala ergamaa rabbiitirraa alayhi salaatu wassalaam mee salawaata irra buusa. Nabi irratti haasawa isaa waa'ee isaa jaalala isaa haasawuun إن الحديث والكلام عن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أحلى وأجمل كلام في العالم، ولم لا؟ هو الذي قال الله فيه وإنك لعلى خلق عظيم. نبي الرحاسون جلسات الرحاسون خبجاسات الرحاسون حاسوني الدنيا تنخيست حاسوا خن الرمي أو هنجرو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام خربنا خلاق ساكسي فارسين خبرتي حسن بن ثابت رضي الله عنه وارضاه قاني بسفارسو وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. الله نمس الربري نمس الرقاري إجيد يتكان قرر نمس الربريدوس دبرتين قد إيسيتك كاهن ديني كما ربي عليه الصلاة والسلام أيدي تفراه بلزة تاتي تممتي أكا إذن فيدت يا ربي كان نأميتي أكا وانا كسيت تممتي فكاتا نبي خينا صلوات ربي وسلامه عليه نبي خنا. إذن نمني تو نما جالتو مقاسا شنيسا دلوتسا بيخودا قبا نبي خينا عليه الصلاة والسلام نسب سا بيخودا قبنا أخلاق سا بيخودا قبنا وصورته حيولا لكل جسم مغناطيس أفئدة الرجال suuraan isaa sheeppiin qaba akka waan bareedina addunyaa tanaa guutuu sheeppii qaama isaa irraa dalagameeti. Magnaaxiisu afidati rijaali onnee gartee duba namaa kana akka maagneetitti nabiyyi nama harkisu fiizikaal sheeppiin isaa namni takka odeeffannoo isaa dhagahin guyyaa takka yaasii isa hin argin yoo argee bara ni gaggaba maa haala jamaa gaggaba fireeti. Gaggabni bareedummin inni kanneen ajaa'ibaati. Bakka kanatti gaa Nabi Yuusuf أعطي نصف جمال الدنيا ولكن فإن حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام أعطي كمال جمال الدنيا. بريدمي الدنيا تنبوتو كان من نبي كنا عليه الصلاة والسلام نبي خنا نوتي إيمان سر الله أمني حنگ قلبي تاني لبو تاني إيمان كنا هذا في أبا كنا وبلين كنا نما تفرح حنگ جال نوتي أكا صحابة سيناتا كبكخاسي هاينو سميرة بنت قيس رضي الله عنها وروى هذا التاريخ ابن جرير في تاريخه والبيهقي في دلائل النبوة وابن هشام في تاريخ السيرة النبوية من حديث سعد بن وقاص رضي الله عنه وارضاه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة من بني دينار واسمها سمياء بنت قيس أم النعمان وقد أصيب زوجها وأخوها وأبوها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد. كما ربي عليه الصلاة والسلام guyyaa lola Uhud intala takka tagartee duba ganda banii diinaar irra dhufee jiru. Isii tana abbaan sidhaa duraa du'ee jira lola Uhud keessatti. Obboleessi sidhaa duraa du'ee jira. Abbaan mana isiitis duraa du'e je. Nama sadi. Yeroo kana falammaa nu'u laha yaa ummi Nu'maan, barda abbaan mana keetii ni du'e, ni shahiide, jaarsi keetis ni shahiide, obboleessa kan kee ni shahiide, sabbari jennaanu mee tajira kanaan irratti dhiisa. Famaa fa'ala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam? Mee ergamaa rabbii naa himaa, inni lubbuudhaan hafe sannarraa dhiisaahi, tahaadha abbaa kiyya, obboleessa kiyya maqaa natti hin kaasinii. Famaa fa'ala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam? Ergamaan rabbii akkami, mee akkam jira tasaan naa himaa. Huwa bikhayran bikhayri yaa ummi Nu'maan, lakkinni gaarii gartee haaluma gaarii jira. Huwa bihamdillahi kamaa tuhibbiin, akkuma jaalattu hamtuun takka illee isa hin tuyne. Arunihi hatta anzura ilay, mee haasawa keessanii miti, ija tiyyaan na garsiisa, akkasitti gartee qalbiin na tasgabbooyti. Wa ushira laha ilayhi حتى إذا رأته ثم قالت كلمة خلدها التاريخ في مر الزمان: كل مصيبة بعدك جلل يا حبيب الله. Dubbii ajaa'ibaa kana jette. Yeroo kana hoggaa nabii ijaan agarte: كل مصيبة بعدك جلل يا حبيب الله، musibaan cufti musiboodaa yaa ergamaa rabbii facacaahi jette nabi rabbii alayhi salaatu wassalaam. لأنه ruuhii isiitirra nama cufaatirra نبي ربي جالتي. هذا مصداق قول الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، والحديث في صحيح البخاري من حديث أنس بن مالك الأنصاري عليه رضوان من رب العلي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. نبينا عليه الصلاة والسلام أكهنت النبي جالت الصحابة، أكهنت إرادة إنساني إرجما ربي قلب الرجالتني. فتش قلبك، mee billaahi alayka, onnee tantee kanatti gad deebi'i ilaali. Ati dhugumatti jaalala kanaa kan ni qabdaahi? Tokkoon keessa hin amanne jedhe nabina alayhi salaatu wassalaam. Hatta akuna ahabba ilay, hangaan aniin kun gama isaatti irra jaalatamaa ta'utti, min waalidihi, haadha abbaa isaatirra, wa waladihi, ilmoo isaatirra, wannaasi ajmaciin, nama cufarra, wa fi riwaaya hattaa min nafsihi, lubbuu tanteetirrallee hanga ergamaa rabbii hin jaalannetti iimaana barbaadamu san hin amanne nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Idan warra gartee qalbiin isaanii jaalala ergamaa rabbiitiin guutamte rabbi nu haa taa'isu. Mee amiin jedha. Maallaqa qabatanii mee warra rabbi si haa taa'isu. Nabi ni jaalattani? Mee warra nabi jaalatu harka baasa. Oo, maasha Allah. Subhaanallah, warra san rabbi nu haa taa'isu. Warra nabiyyi bareedaa kanaa wajji jannata keessa wal harka rabbi nu haa taa'isu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala erga ergamaa rabbii jaalattan, erga dhugumatti nabi ni jaalanna jettan, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahu, waan ergamaan kiyya isinitti fide gartee duuba guutuma qabadha, ta inni isirraa isin dhoorges guutuma lakkisaahi. Warra gartee duuba nabii kana alayhi salaatu wassalaam ruuxii fi tol jaalatu rabbi nu haa taa'isu. Yoonif nabii kana akkasi jaalattu baatte, wattaqullaha wattaqullaha inna allaha shadiidul iqaab. Yoo waan nabiin sitti dhufe guutuu qabachuu baatte, ta inni irraa isin dhoorges gartee irraa fagaachuu baatte, beeki allahan gartee duuba qixaan isaa jabaa hin jaa nabii rabbi keenya subhaanahu wa ta'ala. أختم الوصية. حديث النبي كenya عليه الصلاة والسلام jaalala inni nu jaalatu nuu kana amma isinii kana kagartee duba nabini jaalannetti akka baaftan kana, nabiin laqad ishtaaqa ilayka, si qunnamuudhaaf si hawwee jira. Atii kana silaa sitti haasawe, silaa hadiisa isaa sila atiraa dhageesse, si hawwee jira. Guyyaa takka, wal hadiisu fi sahih Muslim min hadiis Abi Hurayra, erguma isaatiin si hima, nin hawwee osoo obboleeyyan keenya agarre jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana sahaban: awalasna ikhwaanaka yaa rasuulallah? Nuti obboleeyyan keetii miti yaa ergamaa rabbi jennaan, lakkii, isin saahibban kiyya, obboleeyyan kiyya warra ganaa hin dhufin, hagartee duuba ganaa dhufu taa'usaniif ammaan kana hin jirre. Duuba nama dhufin akkamitti beeki jennaan, fa innahum ya'tuuna yawma alqiyaama ghurran muhajjaliina min alwuduu'i وأنا فرطهم على الحوض. نبينا عليه الصلاة والسلام guyyaa qiyaamaa ni dhufaniisa. Guyyaa qiyaamaadha غرا محجلين من الوضوء, nuura gartee akkanatti haala bishaan wudu'aa waddaatan kanan akkanatti isaanii ifu kanaatu dhufa. Ani immoo hawdi irratti dabreetiin isaan simachuudhaaf isaan eegaati. Mee warra nabiin akkasii simannaadhaaf eegu rabbi nu haa taa'isu. Warra nabii wajjin hawdi wal argu rabbi nu haa taa'isu. Warra sunnaa isaatirraa gartee duba deebisu rabbi nu haa taa'isu. Seenaa takka ta'e, seenaa dhiiraa si himeetiin sirraa booda ba'a. Seenaa warra gartee duba jaalala ergamaa rabbiitii wajjin safaaxaa hin beeyne, lubbuu isaanii hin beeyne, imaamticha islaamaa Salaah Addiin Al-Ayyuubii rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Salaah Addiin Al-Ayyuubiin zamana mootummaa isaa keessa bulchaan. Warra gartee duba salibiyyootaa tokko maqaan isaa Biraans Arnaat jedhanii, namticha kana afaan Xaaliyaanitti Rinaandoo Jitaadiyoo jedhanii maqaa isaa, maqaa jallaa tokko, alayhi maa yastahiquhu min Allah. Yeroo kana namtichi kuni ahaddiidhaan Saalahaddin Alayyuubiidhaan wajjin jiraachuu jiranii, wayitaa zamana muraasa booda erga ture booda haddii tana diige. Hujjaajota warra hajji deemu, warra gartee mana Rabbii ziyaaruudhaa deemu, isaan kana qabeenya isaanii saamee, kaan gate, kaanis ajjeese, kaanis hidhee akka ifiin fedhu godhe. Yeroo kana wayita isaan gatu kana namtichi kun waan jiru deema, Mahammad keessanii dhaqaahi haa gartee duba haakimal tarkiin akka isin godhe nu godhe jaati, deemaa Mahammaditti himadhaahi haa isinirraa gartee duba na dhorkuhi. Jecha kana gartee dhaaddannaa akkanaa kanaanii dhaaddataa namtichi kuni hujjaayota gabroota Rabbii fixaa ture. Dhaamsi kun Salahaddin Alayyuubii dhagahe. Salahaddin Alayyuubii wayita jecha kana dhagahu fabakaa bukaa'an mariiran, imimmaan hadhaawaa kana ka gartee duba onneen isaa akkana guggubattu kana boohe. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya, naa hayyami nabiyyi kan kee Muhammad jaalallee kan keetirraa bakka bu'ee akkaan ummata isaa kajalloomeef, yaa Rabbi kiyya tumsu, yaa Rabbi naa hayyami jee halkanii fi guyyaa waliin boohe. San booda gabbaheeti guyyaa kaan waraana isaatiin khutbaa gabaabtuu takka isaan keessa gorse. Namni lubbuu isaatirraa ka'e kan Muhammad alayhi salaatu wasalaam bakka isaa bu'ee ummata isaatirraa rakkoo deebisuu fedhu na wajjin haa hiriiruu karaa Tarkiidhaa jee. Wayita kana waraanni guutuun bakkatti u'uu jeeti isaa wajjin hiriiranii, namticha kana yaa Rabbi kiyya jee du'aa tana keessatti harka kiyyaan akkaan ajjeesu, yaa Rabbi kiyya gartee duba beellama kiyya naa guuti jee. Akkuma sanitti seenaan dheertudha. Waraana ka warra salibiyyoota warra masqalaa kana damda akkam godhaniiti waraanni tawxiida dhukkeerraa kaase namticha san booji'anii itti fidan. Anta haakim alkarki Barnaas Arnaat? Atisii ee ana siitu Nabi Muhammadiin deemaa narraa isatti himadhaa siitu jee? Ee anaa jee. Sayfii isaa luqqaafatee mataarraa hojjisee garaa qabbaneesse. Dhiira kana Rabbi nu haa taa'isu. Warra seenaan gartee duba kalee isaa ruuhii isaanii jaatu Rabbi nu haa taa'isu. Mee aamin jaa. Aaminiin teessan lammii fakkaattee gashee lamii baanee rabbalee. Mee dhiira akkasii Rabbi nu haa taa'isu. Khitaaman kun rajulan rijluhu fi thara wa hammatu himmatihi fi thurayyaa. Xumura irratti nama miilli isaa lafa jiru ka himmaan isaa samii jirtu dhiira akkas ta'in siin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.